Anan jallate obboleetti kiyya gudeede. Maqaa abbaa manaan kiyya naaf baaseen Hawwiin jedhama. Kan maatiin koo naaf baasan yeroof himachuun barbaadu. Kanan dhaladheetti guddadhe Arsii Bahaa ganda baadiyyaa keessatti yeroo ta'u yeroon daa'ima ture manni barumsaa ganda keenyatti kan ijaarameen ture. Sababa kanaaf umriin koo waggaa 14 yeroo ta'u deemsa dheeraa deemee barachuuf humna yeroon goradhu maatiin koo kutaa 1ffaa na galchanii seemisteera 1rraa gara seemisteera 2ffaatti darbeen baatii 2 ergan baraddee booda sababa dargaggootaatti barachuu dadhabeen ishuma kanayyuu addaan hin kute. Sababa kanaaf afaan Oromiffaa barreessuus ta'e dubbisuu hin danda'u. Umrii kanaan maatii bira taa'uun illee baay'ee ulfaataa fi qorumsa kan qabu waan na tureef maatiin koo biyya hambaa deemiiti jireenya keenyas jireenya keessa fooyyessii yookiin immoo heerumiiti dhalanuuf godhadhu jechuun na gaafatanii. Yeroo sanatti ani kaadhimaallee waan hin qabanneef dargaggoota gaaffii jaalalaa natti dhiyaatanii na gaafatan kamiifiyyuu tole jedheen karaa waan hin saaqneef biyya hambaatti maluu naaf wayya jedheen deemsa koo gara biyya Arabaa kanaatti hin taasise. Hammeenya maadaamii Arabootaan dhaga'u irraan kan ka'e manni maadaamii ani bira ga'ee garee homaan jedhutti dabalama. Baatii 3 booddees moobaayila bitadheen akkan fayyadamu naaf heeyyamteetti. Torri sooshaal miidiyaa kun nama hin baranneef miti nama barateefuu itti baruun xiqqoo waan rakkistuuf ani jalqaba kan hin fayyadamaa ture iimoo naaf baname qofaadha. Yeroo hedduus kan hin fayyadamu sagalee naasa'uu fi haa ta'uutii garuu guyyaatii gara guyyaatti beekaa mallattoo irra kaawwachaa dhufeen barreessuu fi dubbisuun natti ulfaatus suuraa fi qubeewwan jalqabaa qabadheen hariyoota garaagaraa waliin taphachuu ni gale. Yeroo kana ture mucaan fira keenya ta'e tokko harmeen isaa yeroo ani biyya jiru boqotte karaa toora sooshaal miidiyaa na haasofsiisuu kan jalqabe. Umriidhaanis waggoota muraasa qofa naan gafa. Baay'ee siin jaalladhaa, siifan ciccitaa, siifan du'aa, akkanumallee jechoota jaalalaa garaagaraa qara qaban onnee dubartii waraananii buruqsanii keessa seenuu danda'an fayyadamuun qalbii kiyyaatu kan jalqabe. Yeroo harmeen isaa boqottee naannoo Baalee barumsa islaamummaa qaroodhaaf imalee waan tureef gadda haadha isaa kan dhagahee barnootaa yeroo deebi'utti. Kanattillee baay'ee waan na gaddisiisuuf haasoo koo guyyaa guyyaa isa waliin raawwadha. Naannoo turtii baatii jaha booddee tole haa ta'uu waliin taana jedheen gaaffii jaalalaa isaa fudhadhe. Ofiis gammadee isas nan gammachiise. Egaan jaalallee anaaf ishee jalqabaati. Kansaa beekuu baadullee jalqaba akka ta'eef hin attima. Haala gaariinis waliin haasofna. Anis yeroon biyya ormaa kanatti dhiphadhu jireenyi biyya ormaa addunyaa kiyya na wallaashistu bilbileefiin isatti qabbanaa'a. Innillee akka harmee isaatti waan na laaluuf jaalala gaarii naaf qaba. Yeroo dhiphatu, yeroo boo'u, yeroo kolfu, yeroo gammadu ana waliin yaada isaa kan hiratu ture. Haala kanaanis jaalalaan waggaa 3 geenye. Erga harmeen isaa boqotteetii kaasee harmee koo waliin fira dhiigaa waan tureef haadha kootu obboloota isaa hundumaatiif uffata irraa miicaa, nyaata qopheessaa fi abbaa isaanii maddiitti kan bira dhaabbattu harmee koodha. Yoo isaan manatti galanii rafanii malee hirribnillee isheen qabu. Jaalala gaariis isaaniif qabdi. Otuu kanaan jirruu turtii jaalalaan waggaa 3 fi baatii 2 waliin ture. Yeroo kana booddee jaalalleen koo kun qarshii naaf ergee jechuun na gaafate. Anis maal gootaa jechuun yeroon isan gaafadhu sababa quufsaa ta'ee qarshii akkan erguufiif na kakaasu naaf dhiyeessuu dide. Sababa kanaan lakkiin ta'u jedheen dargaggeessa kana yeroon didu natti mufateema lammata sin gaafadhu jedhee dhiise. Ani kanan qarshii siif erguu danda'u yeroo jaarsa maatii kootti ergitee niikaa fi wantoota garaagaraaf qarshii rakkattedha malee amma hin erguun jedheeni. Tole haa ta'u jedhee
baradu futti ni kaker kufi wal kadim manne akol funu wadana kale hatu tigaru kanagidutti rakko garabaratu mama ergen ani garabiyam batdu fe obuletinko egon akko ko walintratti akko ko qaro dabittida yeron biyature anatu wabilke senyachisa ergen biyam batdu fe garu obuletiko tshe gargara jalalle ko kanawlin karaha dako srawannatanif akko ko bradeni bula halkan akko ko brairo demi bul sanatti obuletiko bakkaci sichashetti dake ufatan afan sheo kamsun dirqisi sen gudeda gudeda munches kananin dabanni batilema bodde marsal lagunshe akadapati bilbilannatimte anis naman akkana jallatu kana bakkana tarunko sanu obuletiko ratti bayinatti ulfati ulfao she kana yero jalalleko kanattimtu sinfuda omayya deini jede wada galefi dubbi kana yero she nattimtu drenya sake sabawun qabajeden qalbi jalala isaranka wadde duwatinde fadde obuletin kiya ulfa she doksatus hato tigeru gudda chadfe namoni nanno kenyalle enyo kaulfe se sheratti barani matiko kesa hada ko qofatu oksan demi she dubisa abban kofi obuloni ko warikan manattul fawo she wanjibaniif akkana mat she nilalani akoko walin rakkachu yelte jalalin ko kunis she dise gara ganda bratti godanun yeroshen ulfa bati torbatatu duwatti karabrani fuda ani obuletti ko afudu jeden dabarsi sadise hatu tigeruni obuletti ko ulfofte fi yugise duwatti karabra sanu shenis intala durbi abba ko tate ganda karabrati fude akkanam tokoyu badisam beknitis jirachu yele yero ulfi obuletti ko guddate jarsi kallache qapsi su barbadetis obuletti ko fi isawal brakaye daima kana situlfe semiti jete yero sagafatu lakki ani obuletti ko kana walin wana kasira wanne daimni kunis kam komiti harka sanira nyadetkin akkamitin intala sani akkas gura jede gorsa esu masato ko fudate obuletti ko gani rabshi gargare diamond ese rakkates akoko vratti barnuta shijal kabdelle addankutte daima sakana guddisuni galti dugan bakka awalam tetti naftuti hatimanansa ganda garabrati fude obuletti ko ulfese isusa gurshin daga yerosanatti shen ulfabati saditi undumti kenyu duwarti badiya wanatanef akume sheti ulfese ise anagrafe ananidli ulfese duwarti garabra brade undanda ajette punyo yokinimo tushe fudatte garalagatti figun tusheshe mukatti jabesite hinte otu namtokko yushe nargin tushe sana mormashette daratte lubbu sheni balle siti altakkatti lubbu namalama pade daima gademe sashette nivati turte silas maltu godamati lubbun takkake sabate iyame boami angaratti sababashin lubbu shetti balle setombe kamin fonsheni walu akkanama hatimanan sajaladuntes gaddatae gumata safudate nyate warri intala sani kenneni fis homatom bekin gaddamu casani fi gaddasa ergewlin gaddani boda ichitinko nime kamajade yerod eradaf gandasana kisani bada otu iben koronan findura saudara biyake sakkan nizratu kubankaban ture hatu tigaru yero arrakana isakkan nijiratu beku obuletin ko daima desi fi daimni sa harra wagga furfidera humnettin ko fashe mucakana guddistin qabdu yero amma kanatti mati kotin lejibamte magala dama kisa manakare fatte rakkatte ojumna ochicha jiracha tijirti ofisi shen humnawanin qabnef rabbi otuati dargitu ekkamsan otositin fin daima ke akka gargartum barbada atis akkum hobatte tu jarsolin yero sanatti obuletti korratti murtesani esuma keda balate obulettin ko ira garabra walin date daima sanakka godatte dubbatan har alupunin jirani atis wa kana ekam sarabbi ta usa sirrittini bekta daimni kun harra waggar fafawan taif yotikate olma daimani gale barachuni danda jalalle ko dura kan turte muktarje obuletti ko gudette daima kan godatte dabarte mo durbi
abba ko deemte fuute sababa keetti lubbuu ishee kan balleessite otuu koronaan hin dhufiin dura saawudii keessa kan jiraattu har'a garuu eessa akka ate jirtu kanan hin beekneef ergaan koo siyaa ga'u. Jaalatamtoota qophii oromiyaa 24 seenaa jireenya koo gara biraa fi kan abbaa manaa koo immoo guyyaa gara biraan isiniif qooda. Ana obboleettii keessan Hawwii biyya Ambaarraa ulfaadhaa nagaatti galatooma. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaa hordoftoota qophii oromiyaa 24 nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif yaatu jecha guyyaa har'aa seenaa gaddisiisaa obboleettiin keenya biyya Ambaarraa nuuf ergite isiniif dubbiseen hin ka'a. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaa irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya sagaleedhaan ergaa kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaa hordoftoonni qophii oromiyaa 24 immoo yaada jajjabinaa ishee fi obboleettii isheef akka qoodanii fi kabajaan isin gaafachaa obboleessi keenyi Mukhtaar Jee jedhamtu dhalataa Arsii Bahaa kan taate yoo dhugumaa seenaan kun dhugaatti kallachaan kan si ilaallate yoo ta'e karaa keessaan na quunnamtee yaada qabdu atis akka dhiyeessattuu fi daa'ima keellee karaa ittiin gargaaruu dandeessu akka haala mijeeffattu kabajaan si gaafachaa qophiin sa'aatii kanaaf siniif qabadheen dhiyaadhi kana fakkaatti haga yoonaatti waan dhaggeeffachaa turtaniitiif illee guddaa galatoomaa jechaa laayikii fi sheer gochuun illee akkana deeggartan kabaja isiniin gaafadha. Akkanumallee namoonni chaanal keenyaa faaraa taatan anaa dhufu kun oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya argatatanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa teleegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa duwwaa 9373654 naaf erguun irratti hirmaachuu hin dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture gammachiisa shoomiti. Qophii gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif hin hawwa. Yeroo gaarii.